الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleen keenya، wanni har'a irraa dubbannu jaalala gariin namaa jechuun hunda namaallee hin jiru, jaalala Rabbii dhiisuudhaan jaalala waan biraa jaalachuudhaan wanni tun maal akka taate waliin ilaalla. Amma namni Rabbi jaalachuu dhiiseeti halkan bakka dalagutti ka dalagus bilbila fideeti itti naqee, rakkoo isumatti naqee jechuun nasiiba laallata. Dubartii yoo taatee jalaa kaasee ni dubbisa. Nasiibumaan deema jechuudha. Hojiin isaa tanuma. Achumaan siin jaaladha, bar siifin duu jira, siifin maraadheen itti fufa jechuudha. Meeqaatam dhiirti sagalee dubartiitiin saahiba isaatirraa kaardii naqachuu turte. Tanuma keessa namni jaalalti na qabde jee nyaata wallaalee, yeroo nyaadhu jedhan waan irraa gadi hin fuudhu jechuudhaan halkan gabba'u urjii lakkaawaa bula. Hirriiba dhabee sa'aa 24 isuma dubbisuu, bilbilaa wal janajjanuu, gurra wal oowwisuu kana ta'uudhaan akkanatti wal fuudhee, eega mana wal fidee, akkasii wal jaalatee mana wal fuudhee, meeqaatamtuu shakkiidhaan hoggaa namni itti bilbile tasaata dur yaadachuudhaan bilbila isii baatii baatiitti hoggaa hojii irraa buute masmara isii yookaan shari'a isii irraa jijjiiruudhaan, isiinis yoo dubartummaan nagayaa takka itti bilbilte keessaa baaftee dubartiin si dubbiftu maali jechuudhaan SIM card isaa san yookaan shari'a isaa san ilkee nyaachuudhaan, namni bultii dur jaalalaan wal jaalanne jee hirriiba dhabee nyaata dhabee wal fuudhe san booda jahannami jijjiiramtee jibbansa akhiraa taatee, wal shakkuu, wal eeguu qofa taate jechuudha. Rakkoo kana hunda maaltu fide yoo jettan, dubartiin tun haadha abbaan isii siin jaaladha jee guyyaa takka jaalala akka jaalatuuf hin ibsuuf, haatinis hin ibsituuf jechuudha. Ilmi dhiiraa kunis abbaarraayis haadharraayis jaalalan arkatu. Yoomiyyuu jaalala mi'aa bareedduun arkatu. Kanaatu alarraa tokko yeyyiin tokko siin jaaladha, siifin maraadha hoggaa jeen san dhugoomsitee jala kutti jechuudha. Meeqaatamtu jira yeyyiin. Kan tan heerumtee bultii qabu, bultii qabdu, abbaan mana isiirraa guyyaa tokko siin jaaladha haasoo bareedaa, afaan bareedaa tan dhagayin kabiraatti bilbilee siin jaaladha, siifin maraadha hoggaa jeen kanaan firraa heessisee kana heeruma jettee, kanaa siisiftee, kanaas afaan irraa wallaaltee, bultiin isii bultii jahannam taatee meeqaatamtu jira. Kanaafuu waan jaalalti taam Rabbi dhiisanii waan biraa jaalachuun haatimaan isiitis akka booddeen isii xumurree ruheen hoggaan namarraa baatu akkatti fokkottuu taate waliin hordofu. Gabrichi yoo Rabbitti ruheen isaa Rabbitti rarraate, yoo Rabbi jaalatu taate, yoomiyyuu taanaan addunyattis gammadee jiraata, akhiratti illee ni gammada jechuudha. Ammoo yoo qalbiin isaa Rabbi dhiiftee waan bira akka rarraatu taate, yoon addunyattis hongaweetii akhirattis hongawa jechuudha. Maaliif? Namni qalbiin isaa Rabbi jaalattu, ka Rabbi jala butamtu, ka waan Rabbi zikrii Rabbi jaalatu sun akka Rabbiin dubbate. الذين آمنوا، warri Rabbitti amane، وتطمئن قلوبهم، arrabni isaanii yoomiyyuu taanaan zikrii Rabbii irraa hafuuran baafatu, halkan urjii lakkaa'uun dhaqqabu. Way maraadhe jechuun dhaqqabu jechuudha. Boksii waltumu, gurbaan si dubbisu kun eenyu, dhiira kana isaa dubbiftaa, isii huccuurraa baasanii ibiddaan guggubuun hin jirtu jechuudha. Isiinis Rabbi jaalatti, qalbiin isii zikrii irra sabattee waan jirtuuf, namni suuraa isiitis si jaaladhinatti heerumuu didde jee Facebook irra gallakkisus hin jiru, na wajjin qunnamtii godhu jirte suuraateetiin facaasa jee namni isii dhiiga laabu hin jiru. Maaliif? Zikrii Rabbii irratti waan qalbiin isii sabattee jirtuuf jecha, qalbiin isii tun zikrii irra sabattee waan jirtuuf waan kana hunda quban qabdu jechuudha. Siin jaaladha, siin fi maraadha gaa yeeyyii namaa kun, waraabessi namaa kan miila lamaa je'eenis gurra kanaan fuutee kanaan ganneetu jechuudha. Maaliif? Tanaaf ammoo namni kan Rabbi jaalachuu dhiisee waan biraa warra kanaa kana dhugoomse, jiruun isaanii jiruu hiraar, jiruu nyamnyamiidhaa, gadi galoodhaa, ta gammachuu hin qabne, hiraar malee hin qabne jiraatti. Halkan hirriba hin qabdu. Amma akkuma isinuu beeytanitti biyyoota Arabaa keessatti shamarran keenya kan biyyoota Arabaa jiru gariin, hundallee hin jiru. Dhiira 10, 20 ta dubbiftuu jira. Tara tara jechuudha. Tokko yoo meeshaan dhiqattee yeroo dalayduttiin dalagatti jechuudha. Kaaniin kaardii sirraa guurratti, Ifii jaalattu san ittiin dubbifti, kaan yeroo hirribaa ittiin rafti jechuudha. Rakkoo meeqaatamtu deemaa jira. Kuni siin jaaladha jaan, kuni siin jaaladha jaan. Nam sadiifaa yeroo nama inni kun itti bilbile meequta kanarraa cufii arabaan na bilbile jechuudhaan kanarraa cuftee kaanitti dabarti jechuudha. Akkanatti ammaan tana namni dhiiga wal dhaabeeti hirriiba wal dhoorkee jira. Kan silaa biyyarraa haanaa dabartuu jechuudhaaf jiruu tanaa wayyeeffadha. Ifooyyeessa jee biyyarraa ba'es kan hojiin isaa re'ee fi ooyiruu dalagu qarshii achirraa fuudhu kaardiitti naqachuudhaan halkan nasiiba barbaaduudhaan shamarran meeqa dhiiga dhaabutti jira. Sanbira kutee tan mana gartee xalabaa yookaan fiizaadhaan dhuftee mana namaa dalagu jirtu alatti baajata damoosa guddaan daleedaa ba'e jechuudhaan achirraa baasuudhaan manfuuhatti gaggalee mana kireeffatee achi taa'ee duulii jana isaa haasawaa shamarran sharasharutti fufa. Warreen akkanaa kun waraabeessi kanaa kun meeqaatamtu heddummaate. Dubartiin dura haadha abbaa isii gargaaraa jirtu arraan tana haadha abbaa isii gargaaruu miti qarshii 10 riyaala 10 waan kaardiin itti naqattu dhabdee isumatti qaamaa baasa bitu hiraarraa kafaluu nafaqaa isaatti baasuu qofa mudattee jirti. Tanaaf obboleen kiyya kan islaamaa jaalalti tuni eeysaan nama geeyse booddisi wayii aboo maal taate? Mcoo maal taate dhugaa isiidhaan jedhan meena dhiisi yaaboo tokkoon jaaladhee akka malee na godhe. Booddeen isii gammachuu hin qabdu jechuudha. Maaliif waan kijiba irratti ijaaramteen waan dallansuu rabbiitti irratti ijaaramteen jechuudha. Heera shari'aa islaamaatti hulaa dhadhawanii wal fuudhuu osoo hin taanetti silaa heerri shari'aadhaa hulaa dhadhawanii wal fuudhuudha. Namni waan kana dhiisee halkanii guyyaa dhiiga wal dhaabuudhaan siin jaaladhaa siif hin maraadhaa jechuudhaan afaanii wal sabuudhaan wal gurguruu walitti taphachuu jira. Jaalalti tun booddeen isii akka taate waliin haa hordofnu. Tayyib akkana. Jaalalti tun namni rabbi dhiisee waan biraa jaalate qixaaxamuun isaa hin oolamu. Akkami yoo jette gurbaa tokkootu gaaf takka oduu takka keessatti Ibnul Qayyim akka dubbatetti jechuudha. Gurbaan suni haa akkamii yoo jenne Ibnul Qayyim dubbateeti kitaaba Addaa'e Waddawaa Haja'u keessatti gurbaan tokko Aslam nama jaalatu ja'amu mucaa tokko jaalatee ture. Mucaa san jaalatee dhugaadhaan jaalate. Hamma jaalalti mucaa kanaa isa dhukkubsachiiftu takkatti. Korbeessanii jaalataa hin jaalatu bara. Garummaa namni dubartiin dubartii jaalatti dhiirti dhiira jaalatti jechuudha. Subhaanallah. Zamanni jijjiirame falli jijjiirame jechuudha. Akkasitti Aslam nama jaalatu jedhamu kana jaalachuudhaan qalbiin isaa jaalaltii isaa tun qalbii keessa seenuudhaan dhukkubsatti. Hamma dhukkubni itti jabaatutti yeroo dhukkubni itti jabaatu kana inni firaasharra ciise ruheen keessaa ba'uudhaaf yeroo dhiyaattu du'aaf deemu Aslam mucaa jedhamu kanaan saahibni keessan namni gartee si jaalatu san bar dhukkubsachuu jiraati miiqootu guuta kalaalee ja'aniin. Akkasitti namni bira jiru kun Aslam mucaan dhufutti dhugaa jirutti himan. Aslam dhufu jira jennaan namtichi shakaraatarra jiru lafaa ka'ee ka dhukkubsachaa laala jiru fayyee jechu wayyaawee eeggachuutti seene. Aslam namni jedhamu kun yeroo as dhiyaatu mana isaa sanitti samii ilaalee qaanfatee ruhee tiyya bakka gartee xiqqeenyaaf hin geessu ani waan akkanaan dalagu jechuudhaan dhiirti dhiiran jaalattu jechuudhaan silaa namni irraan tan akkana dalagee maashaallah laan gaariidhaan deebi'e jechuu. Yeroo inni deebi'u sanii aboo bakka akkanaa ruhee tiyyan geessu ani hayyee irraa hin garagalaa jee silaa dargaggeessaa fi dargaggeettiin arra akkana dalaganii oggaalmi dhiiraa tokko hoosii wajjin rafaa jee yaame silaa osoon bakka san hin dheene irraa deebite yaa subhaanallah haalaan gaariidha. Yeroo inni deebi'u namtichi dhukkubsataan Aslam jaalatu kun akki jee wayi yaa hafuura Alii yaa Aslam ati dhukkubni illeen kan sitti jabaatu yoo dhukkubaallee hafuuraan baafadha. Dhukkuba kiyyaafillee dawaadha taata. Qaamni kiyya kan du'ellee kan dhukkubsatellee ni fayya. Jaalaltateetiitu gama kiyya dhiyoodha. Rahmata rabbii olteerra jaalalateetii gama kiyya dhiyoodha jechuudhaan ruheen isaa sun keessaa baate. Osoo akkasitti du'a namtichi dubbii tan odeesse kijee aboo rabbi sodaadhu kanan jiin jaaniin je'eeti biraa bahe yeroo inni bahu shaadaa qabadhu jaaniiniiti shaadaan isaa tana taate du'a hoggaan biraa gabbaa'u akkasin ruheen isaa keessaa baate jee jechuudha. Maaliif Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jee? Man kaana aakhiru kalaami laa ilaaha illallah dakhala aljanna. Namni ruhiin hoggaa keessaa baatu laa ilaaha illallah keessaa baate, laa ilaaha illallah Muhammadu rasuulullah keessaa baate, khaatimaan isaa tolte jedhan jechuudha. Hadiisa biraatti ibiddi isarratti haraamii jedhan, ibiddan seenu. Hadiisa biraatti jannanni mana isaatii jedhan jechuudha. Kuni laa shahadaa qabadhu jennaan rahmata rabbiirra jaalala aslamsantu natti dhiyoodha jechuudhaan ruheen keessaa baate. Oduun biraa keessatti immaas namtichi tokko jechuu hulaa isaarra taa'uu ture. Akkuma har'a dargaggeessi yeroon badii dalaguu deemu mana duwwaa laallata. Abooja saahiba isaatiin moo mana kee namni ni jira, mee takkaan buufachuu fedha, takkaan si bira fidadhaa, namni ni jira mana jaa. Maaliif mucaa xiqqaa tokko keessa harku badii dalaguu hin danda'u jechuudha. Bakka mana namni hin jirre keessatti badii dalaguu jaalata. Namni kun rabbiin isa sodaa dhiisee, kabajaa dhiisee, irraa qaanfachuu dhiisee, ilmoon xiqqoon tokko jiraatte ni qaanfata. Garuu manni duwwaadhaa ni jira. Aboo mana duwwaa isin bira ni jira. Saahiba isaa gaafatee halkan takka guyyaa lama achitti zinaa godhuudhaaf gaafata. Akkasitti namtichi kun warra dargaggeessa akkanaa kanaa dalagurraayi guyyaa takka hulaa isaatirra taa'u ture. Maaliif hulaa isaarra taa'u jira jechuudha. Hulaa isaarra osoo taa'uuti mana isaarratti dubartiin takka deemaatti dhufte. Hammaam minjaab ka jaamu. Sagaraa minjaab jaamti dubartiin akkanatti biyya shaamitti jechuudha. Deemtee dhufteeti seentee achitti haajaa isii fixatte jechuudha. Sagaraadha. Famarrat bii jaariyatun dubartiin takka deemaatitti dhufte. Dubartii takkaatu itti dhufe deemaatitti dhufte jechuudha, dargaggeessi shaabbaadha. Itti dhufte aboo mee isaa taa'u garraani isaa bakka takka dhaabbatu garraan mee hulaan sagaraadhaa eessa, sagaraan eessa naqa jeelti jetteen, warra ganda saniitii miti isiini. Oggaa kana jeen hammaam minjaabiin mana isaatitti akeekeef. Ka inni gamas dhaabbachuu jiru akkana kutteeti achiin deebitee manachi san seenta jeen jechuudha. Yeroo isiin mana san seentu duwwa deemee seenee qabe jechuudha. Akkuma dargaggeessummaan tana mishwaaraan yookaan nama kontoraata dalaguun dubartii naaf fidi jeenii isiin miskiintittiin bakka itti deemtu quban qabdu yeroo achi buusee akkanumatti qabatee lafaan dha'u jechuudha. Yeeyyiin hedduutu jira. Yaa subhaanallah. Akkasitti dhufee mana isaa san seene. Yeroo seenuu akka illima seente ifeeti. Akka halaaka keessa buute beekti jechuudha. Akkasi jetteen haasoollee nama beekuu miti qabeetuma rabbahuudhaaf yaalii godhe jechuudha. Xiqqishollee haasa'uun hin jirtu. Oggaa kana jetteen mee waan nyaatan nuu fidi, waan nyaannu xiqqisho jetteen ni dide jechuudha. Sossobdeeti chiin jetteeni eega hafiinsi hin jirre ni dalayina. Na hojii rafuu eega feete qunnamtii ni goonaati, mee deemu waan nyaattu waan nyaannu nuu fidi jetteen. Ka'eeti deemee waan nyaatan barbaaduuf kote, garuu hulaa cufuu irraanfatee yookaan waardi gaardiyaana yookaan nama hulaa san eegurra godhachuu irraanfatee kote. Yeroo inni kote kana isiinis baatee kutte. Yeroo isiin kutte kana deemaa dhufe. Yeroo dhufu mana seene, mee dubartiin eessa jirti jechuudhaan dhabe barbaadu seene. Akkana jee, yaa booka guyyaa takka isii rakkattee deemtu, yaa isii rakkattee deemtu takkana naan jette, hulaan sagaraadhaa eessa, sagaraan eessa naan jette, isii rakkattee deemtu jettee na gaafatte, eessa jirti jechaa deema magaalaa keessa maqaa san dha'ee jechuudha. Akkasitti akka jetteen gallaaltee qulfii aboo eegar katteefu qulfii maatti hin godhatin yookaan nama isii siitii sumaan godhatin jetteen. Du'a yeroo ruheen keessaa bahu deemtu shahaadaan isaa isii san akkana jechuudhaan du'e. Yaa rubba qaa'ilatin yawman ayna xariiqu waqad ta'ibat ila hammaam min jaabi. Akkanatti shahadaa qabadhu osoo jaanii didee ruheen keessaa baate. Obboleen kiyya kan islaamaa, jaalaltimmaan tanaa ta kijibaatuun haadha manaati soo ta'e eeguma fuudhanii mana fidanii kan jaalatanii dhugaadhaan jaalatanii wajji jiraatan jechuudha. Namni rabbi dhiiftee waan biraa qalbiin ta'e yoo rarraate, amma namni maan tanaa warra hubbaa jaalata saniin maraata, haatimaan isaa sanuma taate, rabbi nu haa sattaru. Warra musaara'aa kana, warra gartee boksii waltumu kana jaalata sanitti rarraa huccuu isaanii uffatee deema, jaalalti isaa tan taati. Yaa obboleen keenya, haatimaa rabbi nu haa tolchu. Warra rabbi jaalatee haatimaan isaanii toltee. Addunyattis milkaa'e, akhirattis milkaa'e Rabbiin waa godhuuti. Kan dhaggeeffatte warran dhaggeeffatiniif share godhi, hin kasaartu abbaayye, wanni sirraa irratti hin jiruutu share godhi gallakkisiin siin jaa. هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.